الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أما بعد. قال الله تعالى في محكم آياته: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. صدق الله العظيم. Akkuma Rabbii jirutti, Rabbi سبحانه وتعالى: إذا جاء أجلكم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Qaaxaroon ilma namaatu muka geesse, Rabbiin guyyaa san duraa hin dursu, guddaa namaan ansu. Ammallee ilmi namaa hundi du'uudhaaf ta'a. Bakka hedduullee ammallee: وما تدري نفس بأي أرض تموت. Rabbi سبحانه وتعالى: وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ilmi namaa, lubbuun ilma namaa tokkolleen bakka itti duutu hin beektu yaa Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf obboleessa keenya kana haadha isaa, haadha keenya wajjin hajjii dhufanii asitti إن شاء الله irra akiramte. Sheekh, taariikha hime. Taariikha. إن شاء الله hajjii barana 1400 400. 438. 38 hajjii baranaa irratti guyyaa hajjii koo gooteen nu harkaa baddee akiramtee akiramuu si argarree, har'a isa barsiisuudhaaf hunduma akkanatti asii wal geenyee tajaajila mul'ata keessa barsiisaa jirra. Kanaaf obboleen keenya hundi kan as jiran, qaala jiran hundi, carraa kan Rabbii kennee fi kennaa Rabbiiti. Asitti argamuun, sheedummaa argachuun waan guddaadha. Nama akka sabbartan jenna. Haalli hundaan sabrii imaa Rabbii haa kennuuf. Akkasuma isaanillee isiillee jannata firdoosi Rabbii haa kennuuf, isii warra jannataati. Rabbi haa jabeessu jenna. Kuni Rabbiin maal jedhu سبحانه وتعالى: وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ilmi namaa tokkollee bakka du'u hin beeku jaa. Yoonii fi bakka san taate illee Rabbiin hajaa godhee bakka isa geessaa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf dura Rabbiin biyya isaa asii fuudhee jira, asitti dabarsee jira. Nama bakka itti Rabbiin dabarsetti nama achitti du'aa guyyaa isaa hoggeesse achumatti akiramaa jechuudha Rabbiin. Kanaaf الحمد لله Rabbi kannaa Rabbi kennee fi haramatti salaata jam'aa, salaata jam'aa, salaata janaazaa guddaa haramaa kana guutuu, salaata guddaa kan salaata irratti irra salaatamee kan argachuun kun waan nama ni'imaa akkanaati miti. Kanaaf tuqqannaa Rabbiin karaa amma dura kadhatteen Rabbii sii kalle akka sabbarta alii hundinuu jennaan keessaa إن شاء الله. Kanaaf sabrii إن شاء الله sabrii jamii Rabbii haa kennuu fi hojjaa keenya illee warra dhufellee biraallee nagaa Rabbii geessee haa galchuu. Kanaaf gartee namni hundinuu Rabbii haa sabbarsiisu. Kanaaf har'a wal geenyee إن شاء الله namni hundinuu nu sabbarre, sabbaraa isin jenna إن شاء الله. إن شاء الله. Guyyaa har'a awwaalamtee guyyaa 19 jee. Har'a guyyaa har'a awwaalamtee Mahamad. Guyyaa sabtiidha. Sabrii uummata sabbarsiisa sabriin. Sabrii godha. Timi. Jajjabaadhaan illee jajjabaadhee jira. Har'aan kanaafuu. Maqaa isiitii? Aminaa Bakar Guutuu jedhini. Har'a kun guyyaa sadaffaa irratti harkanneeti qabrii geessee amma awwaalee. Harargee Bahaa. Harargee Bahaa. Aanaa Harar. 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 Har'a guyyaa sabtii. Sagalee ol fuudhe. Sagalee ol fuudhe. Har'a guyyaa sabtiitti, har'a guyyaa sabtiitti harkannee toora asrii seennee makriiba irratti إن شاء الله makriiba irratti seennee irra salaannee, achi booda geessinee qabrii za'a takkaa fi irratti awwaallee jechuudha. Awwaalchisii xumurree achirraa akkasitti achirraa as dachaanii jechuudha. Isinillee warra jannataa Rabbi haa godhu. Amiin. Isinillee Rabbiin jazaa keessa Rabbi isin haa kafalu. Akka isin hojii dhaabbattanii hojii laffaatanis Rabbiin maan isin haa kafalu. Kanaafuu الحمد لله irra teenya har'aan kana gaggeessinee xumurtaa jirra. الحمد لله رب العالمين. Waa isin warra jannataati. الحمد لله wanillee gammadee hin jira jechuudha. إن شاء الله. Maal isinii dhaamte, Sheekh? Maal isinii dhaamte? Dhaamsisiin amma jiru dhaammattee akkaan amin asitti illee amurame jetteetii waan takka takka naannoo turte. Isinilleen yaadnisii akka amma dura dubbatuttis asumatti biyyoon naa godha jetteetii dhaamsa akkaan naa Achaa jechuudha. Achi turte jechuudha. Sanii Rabbiin irraan ta'e dhugaa godhee jechuudha. Akkasii akkasii godhee jechuudha. Waa isiidhaan jannatul firdoosi Rabbi haa kennu. Amiin. Sabrii gartee gaarii san si haa kennu. Warra biyyatti hafellee akkuma si sabbarsiisanitti isaanillee sabrii qajeeloo Rabbi haa kennu. Isiillee jannatul firdoosi Rabbi haa kennu. Duuti silaa hin oolamtu. Eega hin oolamneefu akkana argachuun, salaatul jammaa harima guutuu kana argachuun, amma galgala kana irra salaachiftan kana argachuun bilaaftuu miti. Isin gama gaarii keessa jirti. Warra biyya hafeenillee. Sabrii rabbi isinii haa kennu. Amiin. Isin haa sabbarsiisu. Boochaniit illee irraa balleessinaa jechuu kana dhaamsa dabarsanii jechuudha. Akkasi rabbiin si haa sabbarsiisu. Amiin amiin. Husnal khaatimaadhaa fi wanni lafaanuuf husnal khaatimaa rabbi nu tolchiidha. Namni akka isiidhaa gaa rabbiin godheef hin jiru jechuudha. Iddoo gara toobbaa nama rabbiichi deebitee jirtu san irratti lubbuun irraa bahu jechuun carraa akkanaa namnummaan argatu waan jiru saniifuu sabrii gaarii rabbi si haa kennu jechuudha. Amiin amiin sabbar. Ay, maal siga? Shaayii bira?